kibbaba oromiyaatti magaalaa sallaa guddina ariifachiisaa irra jiraattus qormaanni fi gufuun sektoroota mootummaa magaalattii keessaa lafarratti heddummaachuun mufii jabaa ta'utu dhagahamaa jira. Ulaagaalee barbaachisu guutuu kafallee fudhannee maafi himatamna? Maafi immoo sarbamna? Maafi immoo poolisaan nu doorsisan? Erga kennuun hin oolle jechuudha. Maafi qaama biraatiif hin kennine? Kun akka ilaalcha kootti jechuudha. Mootummaa fi nuyi walitti buusuudhaaf. Lafa tana siiguun odoo jedhan waggaa lama tursiisanii. Dammi ogeessaa fi hooggantoota muraasaa hiyyeessa dirreetti hambisuu kan dubbatan jiraattonni magaalichaa waldaa mana jireenya Jaawwii Cilaaloo waggoottan hedduun dura hundaa'e keessatti shirri xaxame har'as hedduu mana malee hambisuu dubbatu. Lafa tana horiin kiyya yeroo lafa sadiinittuu ba'e. Horii lafa sadiinitti ba'e tana dhabamtu hamartuu baddu. Ana akkamitti takka gadhiisaa jedhu. Yoo keessaa jiisan keessaa jigee ofiimmoo jedhan ka keessaa guuruu warruma amma akkana agartanii waan akkanaa kana barate kana jechuudha. Guuruun isaallee aadilaa hin beekanii namoonni ofii maqaan keessan fuula dura jiru ka ofiimmoo faayilii hin qabne jedhanii nutti argisiisa. Yoo na inni baadu kaartoonitu jiraachu. Kama baree har'a kan warra waldaan jirre kana warra ganda san hin jirre kana. Chaappaa gandaatiin dhaanii fi. Magaalaa sallaatti naannoo lafaatti komii ka'e daraan kan biroos hedduun jiraachuu kan ilaalle kantiibaan magaalaa sallaa obbo Simee Tsaggaa'e seektaricha diiguun irra deebiin haaromsaa jiraachuu dubbataniiru. Alseerummaan guddaan jira. Kaartarratti kaartaa hojjechuun jira. Saayitiirratti saayitii hojjechuun jira. Kan tokko kenname dabarsanii nama biraatiif laappiiwwan baay'een isaanii jira. Iftoominni hin jiru jechuudha naannoo sanatti. Kana sirritti gadi teenyee hooggansa keenyaan qindeessituu keenyaanis teenyee mari'annee hooggansa mana sanii irratti tarkaanfii fudhannee irra jalqaba jechuudha. Maaliif mana tokko sirreessuudhaaf dursa hooggansi mana sanaa asirraa qaba waan ta'eef hoogganaas itti aanas naannoo sanirraa komiuma kanarratti dhaabbannee kaasnee irra waan qabatameeru. Karaa biraatiinis immoo qorannoonis akka gaggeeffamu kana qofaan miti. Farra malaammaltummaatti waan ilaallamu jira naannoo lafaati irratti. Wanni kiraa isa saabdummaadha wal qabate farra malaammaltummaa wajjin kan laallamuu qabu kan isaaniif ragaa qindeessinee kennines kan amma warri farra malaammaltummaa sitti deemaa yeroo jira achi keessatti eenyutu harka qaba hooggansi harka keessaa qaba maanejimentiin mana sanii harka keessaa qaba ogeeyyiin mana san keessatti waan san hojjetanii harka keessaa qaba waan ta'eef isa kana qulqulleessuudhaafi jecha waajjira lafaa rifoormi gooneerra jechuudha. Hanna ammaatee yoo dhugaama ittiin goone hawaasaaf mootummaatu wal miliqa kan jedhan kantiibichi hojii alseerummaa irratti eeganan galmaan ga'uuf kutannoon akka hojjetan himaniiru. Dogongoroonni jiran jira daddabarsa manneen sirrattis ta'ee waldaa gurmeessu irrattis ta'ee nuti wanni irra dabarru hin jiru. Maaliif ani amma ejjennoon ani qabu nama kamiyyuu haa ta'u nama kamii hattuudha taanaan uummata keenya saama taanaan alseerummaa hojjeta taanaan namni bira dabarru hin jiru. Eenyu mallee haa ta'u maaf qindeessituu kiyya kanaan nuyi hojjennu hin taane hooggansa keenya maaf hin taane ogeessa kamis haa ta'u namni kamiyyuu walitti himneera harka qulqulluudha sammuu qulqulluudha maala goonu uummata keenyaa tajaajilu henneera. Atantamaan seeratti kan dhiyaatu seeratti dhiyeessina tarkaanfii bulchiinsaatiin gasirraa tarkaanfii bulchiinsaatiin sirreessina waan ta'eef anamma waajjira lafaatirratti jalqabne kana mana qopheessas hin dhufne.